dhiisin jee mana kee. Osoo nurraa Oo bada hundaa guuranii nurraa dhiisin. Waan Wamman bakka sanuu badan guutuu gubanii adeemanii nurraa dhiisan bakka inni dhabamatti naan hin godhaa miti. Osoo kana jettanii Akkamiin taatu? Haatis fannisanii bal'oos fuudhanii kuchiisan. Nurraa dhiisin miti. Namni tartiibaan deema. Namni tartiiba lafa. Waan hin godhu wallaalee jibbee magaalaa Amma nu kaasi, nu kaasi, nu kaasi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya shama harka fuunee ilmaan Oromoo hundi keessanuu kan kiristaanaa kan musliimaa kan waaqeffataa bakka nuuf jiraattan nageenyi rabbii guddaa bakka isin jirtanitti isin bira haa jiraatu. Du'aayin isin nu godhu jirtaniis ni qeebalamtiin ni qeebalamti aamiin Allahumma aamiin harka lamaan aamiin jenna. Akkasii daawwattoota keenya diineeyyuu yaatu hin deeminii dhufuttiin jiraa naan jee motora isaatiin na dhufu jira. Ani makiinaa qe'ee jirtii silaa akka isin beektan sanii motora biraa qabadheetiin maallaqaan deddeemu jira. Akkamitti motora biraatiin deddeemtaa miti anuu sittiin dhufaa jee inni ni sedaa halkan guutuutti bilbilaa buleetiin bilbila kana jalaan kaasin ammaan tana na dawwalee lolu jira. Mana ballootiin jira. Achiin jiraan akka hojjennaan taa'e achuman eegi gadi hin bahinii sittiin dhufaa naan jee dhufu jira. Akkasii isaan eegu jira. Hanqasuu gaamee inni ni sogguu dhufe sanboote waliin kaanee deemna. Rabbi nu haa qunnamsiisu edanu as baafnaami as baafnaa bi'iznillah. Ni bahaami ni bahaa balloon bakka woo qoqqaasiin jira. Maa akka turtasa? Awoo dubbiin tun dhugumaa silaase. Dhuga kaaya dubbiin gurbaa qabanii akkatti akka godhan kana. Akkamitti isin kun bara boo isin kalee maal Isin kalee taasa sitti walaan bullee waan kan guutu. Maal isin jee maal? Anaa kan guutu sitti walaan Maal bullee. isin jee kaleen? Si bilbileetiin bal'ootti bilbilee ibee kedhaaf hin jenne. Duuba egaa daawween bakka tana bakka mana isaattuu kutuu natti himneera bakka biraatiin dhaqanaan jee kute. Aboo jarri Yahudaa kun jarri Yahudaadha yeroo jarri. Yoo galgalaa'een deemin kophaan deemin algadda si dhaadachuu jiraniin jeen siif dhaadachuu jiran hoggoo ati itti bilbiltu na bira jiraa inni. Aboo dhiisin dha. Hoggoo ati itti bilbiltee gurba uummanni kanaa siif dhaadachuu jiranii baariin illee gadi hin bahin jiin anti jaamana kiyyan beekan hoggoo ati jettu bar na bira taa'u jira ganama. Deebii amma mee ho'iin siima bal'oon hoggaataan na gorsa si gorsa akkasii miti. Hulaa banateeti hulaa banaa uummanni akkana deemaa dhufan hulaa banaa fallaqee. Maaltu banaa dhiisi jee sauna. Hulaa fallaqii taa'eeti akka nama shaaraarra karaarra taa'u jiru hulaa banaa kan hulaallee gadi hin qabatin osoo dhufanii akkasitti tuttuun seenan. Ifiif kan nu jirtan obboleessoo. Ifiif kan nu jirtan. An amma yeroo hedduu anaa dogoggora guddataa na daran balloon kalee ni dogoggore. Na daran dogoggore balloon. Mudhii naqxan isin jee mudhii. Sa gurbaa akkana laabsheessanii fuudhanii kutanii ni bara. Wayi silaa humnaan qabanii wayyaa gurbaan akkana caljee bara akka kana gaddachaafatee salaami salaamin harkumatti kana nagee waan. Waan agarree waan akkasii ta isa godhan ta biraatii ofii bara. Atoo edda guutuutti dawwalaatiin bulee. Awoo galgalaan rafaan. Zaa jaarraa kee hanga ganama kanaatiin si dawwalee. Galgalaan rafaan. Bilbila guyyaatiin bilbileetiin galgala taa'ee fiidiyoo maree fiidiyoo gadhiisee sigalee if eeggadhaa ati takka jee ati takka wanneen isaan barbaadan bal'oo keessaa hoo akka ajaa'iba bal'oo uffatee haadhaatu jiraniif. Ee dhuga. Sigalee baay'inumaa uffatee fuudheeti sheekchi bira geessanii buna akka Buna dhaabtuu haadhaatu jiraan buna. Bakka jaddu jirani. Awoo baaruu dhiisaa boo. Sagaa duuba maaliin godhe mee? Maaliin godhe manaa gadi hin bahin jettan bahuutti hin jiru. Haya kun goggaataan na gorsu bal'oon goggaataan na gorsu hulaa banaa dhiisee hulaa fallaqii dhiisee mana keessaa hojjeta. Amma mana keessaa irraa illee dubbachuun badu. Uummanni raawwatu hin jiru. Wallee Uummanni raawwatu hin jiru. huluma akkasi banaa dhiisisiisuun sunuu nagee miti funuu dubbii biraati. Hogguu duratti qophaa'an akka inni dagatu ta'e. Aboo uummata kana aboo akkam goonee abbileessoo. Akkasii mee daawwattoota bara kaameraa jira daawwattoonni keenyaas maalirra jirtan diineen eessa jira ati eessa jirta jaanii bilbilaan gara dhiyaatu salaamtaa godhiif waan jettuun jiini ni kaanee yaalamee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya. Bal'oo fi baar anqalee jarri akkatti dhaadanii barkeetiin selee bal'oo if eeggannaa godhi. Baar if eeggannaa godhi. Akka ajaa'ibatti wanni namni isaan barbaadu Fatihaa fi baar Fatihaa fi bal'oodha. Selee if eeggannaa godhaa jeetiin kalee isin bilbile. Edaas bilbile fiidiyoo mareetiin ankoon mana kiyyatti galeetiin mana kiyya taa'u jira. Namuu gaa hojuma isaa jala deemu jira si galee. Kanaafuu nagee qabnaa jennee taa'u jira. Nageenyi asii jirtu ba. Akkana nagee agarre. Nagee kamtu jira abbilee. Aboo baar amma maal beekta? Amma bakki itti hin jiru. Eessatti eenyu isaa? Gurbaa akkas godhanii akka aboo aboo. Gurbaa wayii bar odoo an amma odoo bal'ootti dhaqanii humnaan qabanii jafaqanii. Akkanatti illee osoo qataaqatanii maal godhanii dandeenii osoo jafaqanii. Boo namni akkamitti akkasii akkanuma kan nama deebisa. Hai, anta baqaa kan na gaggabdu nagaa. Nama tuffataniitu siree nama tuffatanii nama Akkasuma miidhaa akkuma ati jechaa turte san dubbii. Ee, nama tuffatanii nama miidhaa jiran. Ee, dhugaadhaa nuti. Wanti nu baatee deemaa Eega kana. si baasne siree. Khadiiris mana deebi'e, Mahamadis mana deebi'e. Nuti karaa alhamdulillah isaan asirra haa jiraatan inni firaa nagaa taa'u jira beeku. Amma booda wanni taa'injistu akka Nu dur baadilamne bar, akkatti waa dubbannuu fi akkatti dhabne bar, wanni jireenya kiyya akka fattashanitti jireenya Balloo dabran amma. Amma kan Kalaas jedhan. Balloo amma akkas godhuun. Amma gabaabumatti siree maatii waan jira ofirraa erginee ta'a biyyaa siree fidaa baana. Aasan. Jajjabin jiru tana tana walitti jiru. Kan wanni. Tanaas isa kan deemini gandaas asiin erginnaan jiru. Arraame an silaa turtuun kuchiiseewu. Baati meeqa dura kaa gandaas asiin oofinnaan jechu jiru Balloon. Aboo kiyyaami keetuun oofnaan jeenan. Magaalaa tana keessa oguu takka akka dhiiraa firraa nama dhorkine. Amma Balloo akkitti qaban san. Hai. An dubbiin san naan galle, wallaahi naan galle dubbiin san. Dubbiin dubbii ajaa'ibaati yaa. Dubbiin aboo uummanni rafuutti hin jiran Rafuu kam goo karaa fadhanii nu qophaa'u jiran Amma uummanni. dhageeffadhu si filma. Sele karaan teenya sun jiru obboleessi. Sele dachii seennee samii seennee sele magaalaa namaa isaanaaf gadhiisna sele. Ijji tiyyatun tan amma. Eegaan kalee guyyaa afaan makriibaa lafaa kee akkana gadi hin jenne karaarraan dhaabbachaa bule karaarra. Akkaan karaa kanatti dhufe rabbi dhiise. Ati bar halkan guutuu bilbila jalaa kaasutti amma mana dheeyitee lolta. Ni rafa haaboo. Mana dheeyitee amma lolta. Maal rafta? Nagee qabna mana nagee qabuun rafa. Guyyaan isinii meeqa? Guyyaan isinii uummanni isinii dhaatee jiraati. If eega Balloo itti himeetiin Aboo Balloo. viidiyoo gadhiisan shaba keessaa baate malee bar uummanni bar yeroon viidiyoo gadhiisan dhaatin dhaatin agarre. Hogguu dhiichisan bar. Dhiichisanii bar guyyaan viidiyoo gadhi afaan zaameeqaa bar viidiyoo gadhiisanii. Harkuun dhabdu dhiiroo diinee noo qabne dawwali jedhan akkasii dawwali jiran. Hogguma duraatiin si dawwale. Haarisa baar qabne guyyaan. Balloo dawwale. Ati hin kaaftu. Balloon hin kaastu. Ijoolleen tunilleen hin kaaftu. Tunneenis eegas dhufte. Diine fuudhan moo Balloo? Ammoo haarisa baar guyyaan shakkeen isa jee fiigaa. Viidiyoo isaanii harkeetiin siree gabbusee taa'ee irraa haasawee siree namni isin qabdan takka illee hin jiru. Uummata dhumtu siree falfalli isin yaadanis takka illee hin dalagu. Nuti amree rabbiitiin deemne jee amma. Akkasitti arrabsee akkana godheetiin siree qilleensa irra gadhiise. Maaliin isin jee baar Balloo Khadiir. Atis oggismaa hin shakkine malee akkuma kiyyaa viidiyoo san nagee nama rifachiisuuf dhaaten akkas godhatan seete Amma malee. waan qabdan hin jiru akkanumatti hawaasa bar Ani amma viidiyoo teessan hin gare. Anta bilbila bilbilte qofaan beeka malee viidiyoo teessan hin gare. Hawaasa jeeqinaa. Hawaasa jeeqinaa akkuma suma jeetiin gaajii as dhufeen. Hawaasa jeeqaan jeequuf deemtanii nan jiru dhuguma taate hawaasa jeequuf miti uummanni fuudhanii ta'e Balloo fuudhan booda viidiyoo ol baanii akkas godhatanii. Akkatti isa fuudhan san hin garre. Amma eduma sanuu silaa bakka 100 hojii dhayna nama ijoollee sanii sin agarre ta silaa mana beektuuf lafa hunda beektu san hunda an bakkaan isaan itti barbaadu hin beeka akkanumatti hin deemee ganda keessa barbaadaa bule. Amma sanirraa daawwattoota keenya mee daawwattoota keenyattis waan himtu himi waan hin jirus wallaane kaanee deemna. Takka ammaas wanni hin dhufeefan kalee dhiyootan hunda gandi Balloo mana hin jiran ijoollee wajjin micoo isaanii tateessite takka bira jiran. Ulaa akkasi banaa teessu sana akkasuma namni borboo mana kana keessaa xiqqaattullee wayii qaba ulaallee namaaf qollofa. Akkasuma banaa dhiisanii akkammaan ulaa kaayee taa'u jiru kan akkana taa'u jirtu ulaan agguran as dhufu. Akkasittiin asii gabbee qulfii itti bitee gandumattuun himu ni rifatanii jee qollofee hanqaan hafuura isaa dhaga'uu jee asii qote. Amma har'a dubbiis dhageenyiiti na dawwaltee gandii Balloo asii akkasitti qulfii saniis fidee fi qulfii nuuf fidinaan jettee hoggunan dhufu dhageessee jirte illaa dubbii loltee qe'aa mana buuftee ammaas akkamiin mana galtee teessa Balloon si jecha baatii meeqa roorrifamu jira naan jettee akkasii kun hojii deemtee mana kana keessa taa'u jirti lolaan. Akkasii daawwattoota keenya isiillee reefu dhageessan akkatti lolu jirtu anis diineen eeguudhaas taa'u jira. Keessa viidiyoos wanni isinii waraabnuuf isin hubachiisuufi malee waan biraatii miti. Biiznillaa du'aayii qofa nu godhaadha. Balloon anaa qofaa miti nama hundaa nama meeqaaf dhaabbachuu ture magaalaa tana keessatti nuti gaa obbolummaa fi saahibummaa waliin qabaannu malee kan beeyneefuu dhaabbachuu ture. Anaa miti ananaa fi isa rakkoo meeqa waliin dabarse dhiisi naman beeyneefu dhaabbachuu ture Balloon rakkoo achi jira guyyaan gaajee dhaqee rakkoo san kachii dhaamsuu ture isa waa'ee Balloo irratti kumaantamaan guuza qabaanis kumaantama ka Balloo na wajji bakka inni jiru as baasu magaalaa guutuun na duuba jira. Naadiinayuu yaa qofaa miti. Magaalaa guutuun nu duuba jira. Abbaa rakkataati Balloon rakkataa meeqaaf dhaabbachuu ture. Mush isin taphaa wayi ni gartan daawwattoota kiyya wayi baar qofaa dhaabbachuu ture. Magaalaa tana guutuuf dhaabbachuu ture. Dhiiraa dhalaan dhaabbataaf Balloo. Oromoo dhiisii haramni nuni dhaabbataaf. Balloon nama na daran gaariiti. Na daran akkasii wanni si gaddisiisaan jirtu. Balloo abrii rabbii ittiin dhufne harka namaati yar. Waan harka namaati bakka gadditee afaan qabattee ta'e. Laa harka namaati ummatuma kanaatu ummataan bar ummata waan ummata. Boo uummanni faraqannuu deemaa tokko kan isin dhiisuu deeman hin jirtu. Dubbiin tun narraa kaateetu magaalaa guutuu ol ga'uu deema. Nama naa dubbatu tokko kan dhiisuu deeman hin jiru. Garuu waan kana immoo nuutu itti laafu jira. Nuti itti laafu Ijoollee ta'e maarree ijoollee ta'e fintaaroo naan Nuti itti laafu jira. Balloon amma isaan biratti yoo kanuma lolu hoggaataan as deebi'ee kana gorsiis. Gaafaan an gubadde waan tana lafarraa fixeetiin asii deema ilmaan kee kana laali naan jira. Ilmaan kana ni erga kana dhorkuu ture isa. Aboo kiyyaamii keetillee waliin erginaan jeen biyya qabna ganda qabna nama qabna. Meeshaa hojii fudhame. Beekon fuudhuun daba hojii fuudhaniinsa firraa qaba. Kalee guna bira dhufuu firraa qaba meeshaa. Hojii fuudhaniinsa kaase. Tana dubbiin. Akkasii. Daawwattoota hordoftoota keenya wanni goonu takka illee hin jiru. Balloo insha Allah ba'inillah rabbi wajjin seelee bakka fee bakka isaan jiran jala seenneeti seelee balloo as baasna isin immoo du'aadhaan nu faana turaan ilaa hanga insha Allah du'aan teessan hangam takka nu gargaarti rabbi wajji gaafa baar keenyaas akka jedhame akkasuma jalaane roobaaf caamaa akka osoo hin jirin ammallee roobni keessa dhaabbachuu jira seelee insha Allah ba'inillah balloo as baasna abba as baasna baar amma mana hin jiru. Mana kiyya boo. Waan manatti hin galee ansuma kachiin mana dhaqee bilbile malee wanti hin beeku. خلاص أما الآن ولا Ati mana dhaqee tana mana bilbile ولا تفعلون جين Cufaa jettee ni bire. ولا تفعلون. Edaa simeef boon ta'an amma ta mana kiyyaan irraa dhiisee akita biraa. لكن منك أنا رادي سنجين بار Way. نرادي سنجين منك أصلا نرادي Oo bada hundaa guuranii irraa dhiisee waan Waan manuma kiyya sanuu fedhan guutuu gubanii adeemanii irraa dhiisan bakka inni dhabamatti maali godhaa miti. Osoo kana ittanii Akkamiin taatu? Atiis fannisanii balloos fuudhanii kuchiisan. Nurraadii miti namni tartiibaan deema. Namni tartiiba lafa. Waan godhu wallaalee jibbee magaalaa Amma nu kaasu.